الشما حركفوني أكم درتو هردفتوتا فوارشو جلتي أرجمتن نجيني كيا كبجا في جاللا بكجر تمرتي سمبرا حاجة هو جتة إيجيني كهرمو أدو قداتو كابد إيسني فندرا إجا أكما بيكمو وانا مركب دينا وانجا فينو تتأيد يجورا يروهم ما كانت يجورا أوبليسي كينيا كان سود عربيات يجورا سبب كشاد أني كشا أصوبك أتو يوكاني مشورت أتوبك أتو يجورا فوق الرا أك أوف دربته يجورا كانوا تي رود أجنيه يجورا إجا أوبليسي كينيا كنا ربين ما له قول يجور نور كابا ديجرا يجورا دوئرنان دوئر جنان ما تيتي مامي وكان مو أمني هندي جواين كذا توفي متعنكم قرومي أميرا خليس أكمل أميرا يجورا كانيني بالبليغا يجورا شرطة بق أشوف كيس أكنت إيجاد أزرو يجورا كان نجايتي يجورا شرطة أصوبك أتوتي يجورا فوقي يجورا بلكونا نبي توتي مسكوتي ران أوف دربته يعني جرا لماني تروفني نانجورا وانا كنا إيرو كسي بالبليج ولا قافة ينزل يجورا والله أبليس كنا كنا باي نراسي أن دعاء على ديم دعاء نجد أمون دعاء مجانكو يرونا نجد دعاء كقاف دعاء على توكو نراسي يجورا غربا كليسا وجين تباتاتو ريچودا غربا كليسا غروبيا دادا هيني ولين تباتاتو ريچودا دنيا يچون كانوا ما يا جماعه يچودا والله وان عجائبات يچودا ربمتي فرماتا كينيا نو هافرو جنمالي سلس دوتين ولو اوندي كينيا يو ديمو افتا اجرا وانتي في اغا دو اغاري ربين نو اجيسو دو اغاري ربين نو افرتو يچونلي واغاري يچودا وانت كنا ادغاد اندون سلبينا يچودا يا ربين وانا كنا نجانو حاباسو يچودا mana ofii ciisanii mana haadha ofii maatii ofii ciisanii du'uun waa tokko jechuudha keessatti kan biyya ormaatti du'an kun du'a lama du'uudha waan ta'eef egaa gurbaan kun akkuma dubbatamaa jirutti hinduudha jechuudha kan gariin gabaasaa turan yaarra jechuudha garuu mucaan kun hinduuna jedhamaa jira jechuudha hinduune kaleessa akkam bilbilee gaafadhetti jechuudha gurbaan tokko kaleessa gurbaan kun erga miidhamee booddee gara mana hidhaa geeffamee ture erga mana hidhaa geessanii kaa'anii immoo poolisoonni sababa inni dhukkubsatee jiruu fi miidhamee jiruuf fuudhanii gara mana fidaa jirraa jennaan teenyee eegaa turre edaa jedhaa ture sana booddee immoo dhiisanii gara Mustayfaatti geessanii jiru jedhan mee ijoolleen sun Arabiyaa keessa jiraattan fakkeenyaaf jarri waraqaa eenyummaa qabdanu jechuudha gaafa inni du'e boohuun faayidaa hin qabu gaafa inni jiru birmadhuuf yaa obboleessa kiyya yaa obboleettii kiyya hundi keessanuu jechuudha egaa mee hordoftoonni ajratti argamtan egaa mee warri waraqaa qabdanu yoo jiraattan illee waliif bilbilaati Mustayfaa ijoolleen keenya itti geeffamanii itti wal'aanaman jechuudha mee deemaatii nuuf iyyaafadhaa du'eeraaf fayyeeraasaa dhagahuu barbaanna adaraa keessan deemaa yoo hadha yoo dhiiga namaatiif dhiigamtee kan keetis borsiif dhiigama jechuudha kanaafuu arra chillaa gootee miidhama namaa callisuun faayidaa tokko illee hin qabu jechuudha yookaan immoo gaafa inni du'e piroofaayilii diimeeffachuun piroofaayilii gurraachessuun waa tokko furmaata hin ta'u jechuudha ilma namaatiif osoo inni jiruu boohiif osoo inni jiruu gaddiif osoo inni jiruu piroofaayilii kee gurraacheffadhu jechuudha waa tokko faayidaa hin qabu inni rabbiin namni gaafa du'e rabbii wal gahira jechuudha rabbii wal gahira inni nama rabbiiti khalaas harka rabbii galeera jechuudha kanaafuu waa tokko asitti boohuun faayidaa tokko illee hin qabu maasiyaa itti baay'isuu malee utuma namni du'e jechuudha mucaan kun egaa wallaahi baay'ee unniin kun ana jechuudha duniyaa kana addunyaa bilaash walaa makadda walaa firaash jetti beektonni hayyoonni akkas jedhu addunyaa bilaash walaa makadda walaa firaash jedhu egaa inni haftaa miidhinni firaashii makaddaa ciccimaarra ciisaaruus jechuudha dhiiseetuma deema jechuudha aburjadii tokkittiidhaan carqii tokkittiidhaan geeffamee deema jechuudha malee waqii isaa kana fudhatee qabrii hin deemu jechuudha eenyunuu immoo qammasuu hin oolu jechuudha eenyunuu du'a dhandhamachuu hin oolu jechuudha namni kana beeku duutii hamma immoo duutii yeroo kanaa jechuudha duutii jaarraa kana keessaa du'a nama onnee nama cabsuu bichaadha duutii nuti argaa jirru jechuudha keessatti ilmaan Oromoo irratti jechuudha du'a qalbii nama cabsu jechuudha namni mana ofii ciisee yookiin Mustayfaa ciisee du'uuni maatii ofii biratti obboleettii ofii biratti haadha ofii biratti du'uuni qadaadha silas duutiin ooltu ilma namaatiif har'uma bullee kaanu woman duune nutti fakkaata woma jireenya gaarii yeroo firaasha gaarii irra cimnu yeroo algaa gaarii irra cimnu yeroo makiinaa gaarii oofnu inni hin qabnes immoo yooma waan qaboone jedhu waan du'u of hin se'u jechuudha maaliif har'a nagaadhaan bahee galuu isaa hin beeku jechuudha ilmi namaa
rabbii tokkicha beeka jechuudha. Garuu wanti isin beekuu qabdanu sababa godha rabbiin, sababa godha du'a. Fakkeenyaaf amma guyyaan kee geenya qadaan kee hadha duutaan guyyaan kee geenyaan jechuudha. Gaafa garaatti rabbiin si qallaqu jechuudha. Gaafa dursa uumamtu riskiin kee guyyaan du'a kee guyyaan dhukkuba kee guyyaan hundi wanti ati duutuun illee gaafa sana siif barraaha jechuudha. Akka amantaan keenya jedhutti jechuudha. Kanaafuu ilmi namaa amma mucaan kun otuma rabbiin hin godhin rabbiin ajjeesin rabbiin aafiyaa isaatti nuuf adeebisu. Rabbiin obboleessa keenya kana rabbiin aafiyaa isaatti nuuf adeebisu. Bakka jirtan utuu hundi keessan du'aa eegadhaa fi adaraa rahmata waliif kadhaa adaraa garaa waliif laafaa yaa jaran. Addunyaan kanuma kunoo. Addunyaan kanuma jechuudha. Libsuu ijaa keessa of bira mucaa kaleessan wajjin taphataa ruutu wayitii dhabaa jirra jechuudha. Ammas du'ee dhiisee isaa wanti nuti beeknu hin jiru jechuudha. Gariin hin duune jedhu. Gariin immoo dhaqanii hin gaafatan. Musta'ifaallee nama deemee gaafatu dhabne jechuudha. Nama meeqatti hin bilbilaan ijoollee suudiitti. Namni jalaa kaasinaan dubbatu hin jiru jechuudha. Yookaan immoo namni waan akkana quba qabullee hin jiru waan ajaa'ibaati jechuudha. Yoo hadha waliif hin dhiigne, yoo hadha waliif hin kurrifanne isin nama maaliiti? Mucaan kun kaleessa nama nu wajjin koomantiirra feesbuukiirra nu wajjin taphataa ture. Nama waliin qalladaa turre. An bira jiraadhee waan hin danda'u dhaqee hamma ta'e wallaahi laazimii ilaalin dhaqa jechuudha. Yoon qabames nan qabama malee jechuudha. Gurbaa ammallee ijoollee xobbee kana jechuudha. Maa yoo waliif dhiigne maayi? Mee jiraattonni suudii keessaa adaraa deemaati. Ani feesbuukiin sagalee dabarfadhu hin qabu. Feesbuukiin koo adabbiira jira yaa jarana. Ji'a tokkoof jechuudha. Adabbiira jira guyyaa shantu naafa. Waan sagalee ta'uu fi nan dhabe jechuudha. Waan ijoollee suudii qunnameellee ittiin dhaqaati adaraa waan kana waa tokkotti nuu baasaa waan jennuullee nan dhabe jechuudha. Kanaafan asumaan dhufe jechuudha. Egaa warri immoo sagalee koo kana dhageessan hundi keessan iyyuu gara iimootiin gara feesbuukiitiin yookaan immoo gara feesbuukii keessanitti liinkii isaa fudhaati nuuf poostataa. Mee hadha waliif dhiignu, mee hadha waliif ciifnu. Akkuma har'a firaasha arabaa guuttee ciisaatti itti naftu jechuudha. Atis jechuudha. Wanti kun si mudachuuf danda'a jechuudha. Keessatti biyya ormaati jechuudha. Jiruu biyya ormaa kan qammaseetu beeka jechuudha. Kan qammaseef kan biyya ormaa jirutu beeka biyya ormaa jechuudha. Anis nan beeka jechuudha. Hidhaan biyya ormaa, duuti biyya ormaa baay'ee ulfaatti lama du'uu jedhama jechuudha. Haadha keen argine, maatii keen argine, firoota keen argine, du'a lama duudha. Du'a akkasii rabbii isin hin fudhatin. Du'a akka qalbiitti hirqinfatanii du'a rabbiin isin nun fudhatini. Du'a ashaadaa qabu rabbiin nu milkeessu. Silas duutiin oolu namni ilmi namaa hammam jiraatus duuti isaa dhaquun isaan oolu jechuudha. Hojii isaatiin wal ga'uun isaa hin oolu waan ta'eef jechuudha. Kanaafuu egaa hundi keessaniyyuu waliif daddabarsaati hamma ta'e sheer waliif godhaa. Galgala immoo jechuudha yoo rabbii jedhee waan ta'e yoon hubadhee dhagahee anis illee asuma irratti isiniif qabadhee dhufa. Egaa obboleessi keenya kanaaf du'aa nu godhaa bakka jirtanutti ijoollee koo xiqqaanis guddaanis shamarraanis dhiirris hundi keessan jechuudha. Kanaaf bakka jirtanutti rabbiin isin hatisku rabbiin isin haa eeggatu jechuudha. Kanaafuu baay'ee qalbiina cabsee waliif daddabarsaa sheer waliif godhaa gara guruppii adda addaatti sagalee kana geessaa daddabarsaa adaraa obboleessi keenya tuunni jiru habirmannuuf oolmaa gaarii.